كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, baga nagayaan dhuftan jechaadha. Min mazaahiri shirki, qooda shirkiidha, kutaa saglaffarra geenye jirra, itti dhiyaadha. ومن الشرك اعتقاد النفع في أشياء لم يجعلها الخالق عز وجل. Waan faayidaan qabne ta Rabbiin faayidaa isii keessan kaayiniin faayidaa qabdi, bu'aa qabdi, nama fayyaddi jechaa yaaduunis shirkirraayi. Sun ta akkam jennaan، كما يعتقد بعضهم في التمائم والعزائم الشركية وأنواع من الخرز أو الودع أو الحلق المعدنية وغيرها. Waan akka qarxaasaa asuma isin jedhanii biyya garitti xalayatti waa katabanii maranii ijoolletti hidhan, mormatti hidhatti ijoolleen, dubartiin hidhatti. Kun shirkiidha, jallinaa, waan karaa Rabbii irraa nama baasuu jechuudha. Akkuma san waan adda addaa maqaa jinniidha kan namarratti qaraa, waan maanaa hin qabne, waan hiikkaan isaan beekame kakatabanii namatti rarraasanis dhoowwan. Xalsama adda addaa jedhanii, hirzii Nabi Suleymaan jedhanii maqaa itti moggaasanii, waan adda addaa harfii hiikkaa waan kanaa hiikkaan isiin beekamu walit dhaabanii katabanii, garii Qur'aanas keessatti makanii, garii du'aayii shirkii keessa makanii, katabanii, guddisanii, maranii, kal'oodhaan, xalayaadhaan, miikkaadhaan hidhanii ijoolletti rarraasan hin barbaachisu. Shirkii, jallina, waan Islaamummaan karaan godhin, waan irraa dhoowwaan godhame irraa jechuudha. Tamaa'ima jedhama. Akkuma san waan namatti qaraan ta maqaa jinnii qabdu, ta maqaa waan hiikkaan qabnee qabdu, ta maqaa waan afaan namni hin beekne hin qaraamtu, tunis dhoowwaadhaa jechuudha, dalagaa shirkiidhaati. Akkuma san waan gartee harkatti, miilatti hidhatan, muka adda addaa irraa tolchanii ka hidhatan, dawummaa itti yaadanii guduunfanii jechuudha. Muka daakanii guduunfanii mormatti hidhan, akkuma qarxaasaa sanitti harkattis ni hidhatan, miilattis ni hidhatan. Maaliif jennaan, yoo isa ofirraa hiike harki na dhukkubaa, yoo waa miilli na dhukkubaa. Kunis dhoowwadha, waan barbaachisaadhaami. Kunis dhoowwadha, diliidha, badii, shirkirraa. Akkuma san waan gartee gogaa bineensa adda addaa, gogaa jawwee, gogaa waraabeysaa, gogaa wakkallee adda addaa qal'isanii muranii kaan mormatti hidhatan, kaan harkatti, kaan miilatti. Kunis dhoowwadha, faayidaa itti niyyatanii jechuudha. Kun hundinuu barbaachisu. Akkuma san hamartii adda addaa dawummaadhaaf, dhukkuba harkarraa, miilarraa, harkarraa dhukkuba na eeydi waan jiru itti yaadanii, qaama kiyya kana hunda tiisitii itti yaadanii, yoo isii baafadhe, yoo isii ofirraa baasaniin dhukkubsadhaa itti yaadanii hamartii adda addaa uffachuunis, uffatumaa dawummaa itti niyyatanii, qamisaan kun akkanaati, ibaluutu naa heesabe, warra raagaa, warra waa himtuutu bifa akkasii uffadhu naan jee, isa uffachuu baadhu nin dhukkubsadhaa yoo jedhan shirkii seene jechuu. Kunis namni billaawa ablee hidhatee deemu ka yoo isa dhiise gartee bobba'uu hin danda'u, mudhiin na dhukkuba, maarroon ta'a jedhus, ka ulee gartee akka dawaatti qabatee yoo ulee tana dhiise nin dhukkubsadhaa, nin gaggabaa, kun hundi isaa shirkiidha, jallinaa, waan karaa Rabbii irraa nama baasuu jechuudha. Karaa gartee kuhaanaatu waan akkanaa warra raayiduu sanirraa wanni akkanaa namaaf raabsamaa jechuudha. Kanarraa of eeguu barbaachisaa jechuudha. Ictiqaada namni gartee walirraa dhaalaa dhufe ka dogoggoraatii jechuudha. Riqaaba morma ofiitti namni waa rarraasu, morma ijoollee isaatti waa rarraasu، لدفع العين بزعمهم، budaa akka irraa deebiftu itti yaadanii kana gartee oofuun، أو يربطونها على أجسامهم، qaama isaanii irratti waan adda addaa akkuma himnee dabarsinetti hidhachuun، أو يعلقونها في سياراتهم، konkolaataa makiinaa kee keessa balaadha deebistii wanni akkanaa jette waan adda addaa fuutee itti rarraasuun. وبيوتهم mana keessan keessatti waa rarraasuun, manni kun, dukkaanni kun, manni jireenyaa kun akka tiifamu itti yaadde, waan kanatti isa itti yaadde, kun gartee hundinuu dhoowwaadha, shirkiidha, jallina. Wanni balaa deebisu hin jiru, wanni gartee hamtuu namarraa deebisu hin jiru Rabbii tokkicha malee, إلا الله تبارك وتعالى. وهذا بلا شك ينافي التوكل على الله ولا يزيد الإنسان إلا وهنا. Ilma namaa waan nama jallisu, waan Rabbi irraa si hiikkachiisu, tawakkula, irkannoo ati Rabbi irratti irkattee jirtu waan gartee si keessaa dhabamsiisu jechuudha. Tanaaf kana hundarraa Rabbiin najaa nu haa baasu. Kanarraa fagaadhaa. Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام kana laalchisee akka jiru: من علق تميمة فقد أشرك. Hadiisa gartee Imaamu Ahmad. Namni qarxaa sararraafate Rabbitti qindeeyse jira. Qabadhaa, dubbii sahiiha, dubbii nabii keenya irraa عليه الصلاة والسلام hima. Namni qarxaa sararraafate, namni waan adda addaa rarraafate, فقد أشرك, Rabbitti qindeeyse jira. Kana hundarraa Rabbiin haa tiisu. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.